Seeni. Na dhiisi sin jedhe. Yoo na shuuroo kabboo sin godhe hanqati aqlii ijoollee baasee ijoollee jalaa baate kana duniyaa gabbaatee dhaadatte kana yoo na sirra. Aqli ijoollee baase. Si deemaa yoo si jedhan. Ati bara akkaan hin dubbannee fi anatti ana goruu fi. Ati laa anuma deebistee fayyadamuu malee nama biraa sun dorgosu. Na dhiisi sunarraa. Nama biraa kan Namtichaan yoo na si soba keetti na tuqu jiraatu. Hordoftoota daawwattoota duniyaatu jira jirtu isin jecha jirra baga jiraattan bagulmaanuu jiraanne. Akkaan gabbeetti nu kadhatee waywaatee gadhiisnee jedhan qopheen faan akkuma agartan durriin. Gadhiisanii waywaatee barbarellee hudduunillee keessa gatteessan jechuudha. Akkasiini deemee dhaadachu jira. Inni kophaa isaatiin namaa duuba jira. Namaa duuba jira akkasumaan abdii duniyaa wajjin gadhiistanii jeeni viidiyoo qacollatti tume ani nama bira dhaqeen saahiba tiyya takka bira dhaqeen dhufe ijoollee nan bisne abdii maaliif gadhiiftanii jee qopheefaa si amanee mana si dhiise jeeniiti duraan siin na dhoorkee jeenii qopheefaa tumee nan bisne jechuu isaaf mucaa saahiba isaallee akkasumatti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya durri hedduu dhaadattee xiqqeeffadhu. Ati silaa harka duniyaa harkaa fi eeganaa duniyaa waan hin gootottee akkasitti dhaadattee yoon duniyaa dhiisettee qottoo luka qabda biyya isinis safareetama. Qottoo duniyaa ittiin dhaadattaa ka'uma duniyaan sagal si gatteessee si kaastee isgooyaa mootummaa tiyya ati bulchituu tiyya ati arra booda tamaam akka nama namaa akka nama nama mootummaa tokko si duuduu naas duuduu turte amma duruu gabbaatee xarra jette harka duniyaati beettee xarra jette. Xarrag jetteemi xarraqee ati xarrag jette san eenyu? Abdii dhufee jira daawwattoota kiyya. Inni gaafa fedhe gowwaadha akkuma ijoollee sanatti hunatuma. Maal? Viidiyoo waraabu jiru. Viidiyoo maali? Viidiyoo waraabu jiran sin jedhe. Akkuma jiraattuu fedhe gowwaadha. Viidiyoo maal waraabde sana keessa? Gurbaa ilmoo tiyya fuudhee waan godhe gadhiiftee. Yaa akhi durri. Gadhiistee dhuftee durri viidiyoo waraabda. Kana lafa. Yaa akhi nan tumin gaati gowwaadha. Nan tumin hin sin jedhe. Maali gaa usi. Us. Eegala gaa'illi. Na eega Kan kai fuudhe kamera. Mana gaditti durri. Durri. Mana gadi. Ani gadi hin deemne kuma qabu. Maaliif gadhiifte? Ani quban qabu. Nama bira Ani quban qabu. Quban qabu. Ussii fi qophee fi siif ijoolleen tunis wal taatanii gadhiifte. Waliin taane anaaf Us. beekee. Yaa akhi us naan hin dhiifne amma us dachii jala jira. An gadi hin dhiifne an gadi hin dhiifne. An gadi hin dhiifne. An gadi hin dhiifne ijoollee bira dhiisetti nama bira Tuqin dhiifne. akkanatti xinnaa turre baasa. Hookiyyuutti dhawateeti. Moo sin tuqu akka Duba qottoodhaan gisee ilmoo namaa miila murte Akka- kasaaraa ilmaan qabna Akka arabbeessi. addis Waan takka takka ilmaanii jedhanii Akka dhiisanii. hin dubbanne akka nama bira lookile akka nama gartee wani ijoo ilmoo tiyya nama Si bas saba keetti dhufe. Saba keetti dhufe. Abdiin maallaqa mana hidhaatii baasii gee saba keetti dhufe wanti isa beeyna moo si deddeemaan. Sababa kiyya naa Si fi saba duuba wal gaafata. maal Wal lolta. gaafata. Maal naan lolta beekaatiin isin lameen wal agarsiisuu beekaatiin isin lameen wal maal naan lolta. Sababni itti nama si deddeemaani. Sababa siif nadhoo fi odoo ati nadhoo jala gaana kaaftee deemtu sababa keetiin walitti hidhamee mana nu dhufe. Nu deddeemaani. Maal irraa kafalata? Maal as baaftee irraan kafalee fagoo jira? Fagoo jira? Hin tuqin Duba qottoodhaan hin jiraatta kasaaraa ilmoo teetii. Hin tuqin maal jettee? Hin tuqin jettee na dura dhaabbattee gufuu na taatee hin goota. Gufuu si taate ammaas wayii fagoo jira. Magaalota jala keessa jiraani? Maaliif na fiigaa? Ijoollee hoo maaliif turte? Qophee maaliif turte? Maal guutanii Duriidha qophee. Sadhabnaan walaa sisaa Qopheen duriidha isin jedhe. Qophee guddaa keessummaa maaliif turte? Si dubarri marraachi. Usboo. Ati kabajaan qabdu. Kabajaa Kabajaan qabdu kunoo. Kabajaa isin na beekan. Kabajaa isin na beekan. Kabajaa isin na Marraachi beekan. deema. Kabajaa isin na beekan. Kabajaan ta'e ulee. Walaa kabajaa kabajaan ta'e ulee isa. Kabajaan ta'e ulee. Funyaan karaa lafa sirgaa. Kabajaan ta'e ulee. Anarraachi deema. Si deddeemaani. Duriin gaara keessa si deddeemaani. Akkaan durri ittiin dubbanne akka nama waliin moo akkasitti Durii si deemaa. akkasitti si gadhiisettee? Durii sababaati. Laa akkasitti Dhalaa jala deemtutti laa sababa akkasitti keetiin akkasitti labbi sirraa akkasi gadhiisetteni. Eenyu? Ee. Ati imma gisee. Maa xiqqishoollee Gisee taatu waan maa xiqqishoollee taatu jala gargara galte. Xiqqishoollee taatu maa akkatti qotteessi. Eenyu qotteessa? Isa. Durri moo? Eh. Kan qotteessu barbaadde? Ati baan qotteessin si dhiira. Maal dura dhaabbattu naa gaafate. Akkamiin sii godha tumee barbaree keessa gattee simnee tumne ijoolleen Naa gaafate naa dura maal dura. Guyyaa sadi Durri inni waraabu jira. Guyyaa sadi Hayya amma si jala. Kan ammallee Hayya waan barbaade firaan dhorku. Hayya jala deem. Naa firaan dhorkine argu. Ammallee waan barbaade firaan dhorku. Anaa firaan dhorkine. Yaa kee harkaan natti hin fiigin. Harkaan natti hin fiigin. Afaan hin taa'in hojii wal faana. Maal natti hin fiigin. Natti hin fiigin. Durri si fide. Durri si fide harkaan natti hin fiigin. Duba akkana nuti hin dura dhaabbatte. Durri xiqqasii. Harkaan natti hin fiigin. Akkana dhiira firaan dhorkine. Nan qabin an Namni durri. gufuu taate. An durri itti ijoollee leeshtu ta'a. Ati dhiira. Leeshtu durri. Ati dhiira isa durrii miti. An dhiire. Ati dhiira isa. Us. Nan qabin isin jee. Us. Yaa kee nu dhiisi. Nu dhiisi. Nattu taalta qoy. Gurbuma kanarraa akkamiin ta'e yooma guddataa? Yooma guddataa? Nattu taalta. Yooma sammuun guddataa? Akkana firaan argina. Yooma sammuun guddataa? Anaa dhookatee dura dura dhaabbata. Hoo, amma haala dubbiin na baata. Haala dubbiin na baata. Jiraatu dura dura Haala dubbiin na baata. Leeshti Maal ijoollee gadi? keessummaa Maal leeshti gadi? qophee fi durri Maal gadi? qophee fi mucaa keessummaa leeshti Bara dura. saba godhate malee durii hiji akkuma nana sintu ina goote malee Ani gaa- faayidaa irraa An durri akka deemu ni- hanga ilmoo Durriin sababa keetti mana kan dhufeera. Si datti baala. si fidee ilmoo dalos Naa si yaamee fidee Naa yaamee ilmoo tiyya fuudhee saba Anga an aqliin qabuun akkasitti yaamee fidee uleen sirraabee ilmoo sarka deeffadha. Wanni hin barbaadu. Kan akka ilmoon tiyya sarka ittuu nutti lallabee. Sammat marraa. Ah, ani gaa. Amishi ilmoon tiyya harka Barbaree deebite. tutti barbaree. Ilmoon tiyya harka deebite. Intala dubaraatti si jalaa baatee alatti baatee taate. Ilmoon tiyya harka deebite. Maallaqaan siin akka jeetin akkaawuntii kijibduu akkasitti argee irraa dalageen duniyaan. Maal irraa dalage? Aqliin hin dalaga. Maal irraa Ati immoo ulumaan nama tumi. Maal irraa Boksii. Ati naana bicha faayidaa ni qabda. Maal irraa dalage? Irraa dalage kaa ilmoon tiyya mana na deebite guyyaa 3 keessatti kofoo irraa baay'isee barbaree utuu keessa gattee kana malee namni dhiira barbaree utuu keessa duraa irra gattee eenyu jira? Eenyu jira? Barbaree dhiira hedduu gannate maal goote? Maal goote? Ulee immoo abne nama jiruuf dhiiga namarraa buusuun faayidaa hin qabu. Akkasitti hudduun keessa gatee hanqasiif gubate azzabee akkasitti. Azzabee. Tamaa waa inni dhalatee ibsa galchuuf. Ilmaan Ammallee. Gabbee si ilaalee jira. Waan mi waan takka hafidu sa anna beektan Waan takka hafidu. na beektan isa dhiisi Maal- maal godha? ni maal narraa ta'an ani ko anan qafa yammoo ishee ishee haa Osoo waa goote dhiirti gabbaatee si ilaaletti. Dhaadannoon afaanii maal fiddu haa hojiin itti garsiisa. Asin namicha Hojiin as isa jechuudha namicha faayidaa baabura haraa amma keeteen yaa baabura haraa jita amma durri nuti iddoo waraabuu jiran irraa keeteen booda fuudhu kamera waan haraa jite ma viidiyoo rabbi mana irraa gabbee kan irraa gabbee hay gadhiiteetti viidiyoo rabbi Kai qophee akka Deembosi. arsee deebisi akka arsee deebisi. Hayaani, hayaani. Wallahi billah akka Hayaani. deebisi obboleessa keetii. Haa deemu. Obboleessa keetii. Haa deemu. Durri isa maal Atu keetiin. Durri si Atu deema. keetiin. Wallahi kai ijoollee akka hay atu isaan akka ooftatti kai. hay durrii fi isaan akka dhiyatu hay Annan darbiin gaa. Annan darbiin nyaadhee tun dhuganii wayi narra laalataa. hay qophee fi durrii Narra laalataa. hay qophee fi durrii bara kabella hay dabi Kai dabi. Dabi. Manni kun mana Arabaati. Yoo mana Arabaati jijjiirri. Annan darbini mana Arabaati jijjiirri amma viidiyoo waraabu jira kai. hay hay deem hay deem Durri ka viidiyoo naa mara viidiyoo waraabu jira. Kai nama. viidiyoo si bare Kai nama achi viidiyoo si bare Kai viidiyoo naa mara. Durri naa dha kai nama. viidiyoo marinii bakka isin bira Durri ka viidiyoo naa dha isin bira hay hay isin bira qabila Atiin kun akkamiin sirraa ta'a? mana Arabaati Akkamiin sirraa ta'a? Haa kai narraa gabbee. Gabbee viidiyoo rabbi hay viidiyoo si Hay narraa gabbee. hay viidiyoo maal maal de Narraa gabbee si Kai gabbee. afaan Oromoo ni beektaa? Kai gabbee. Kai narraa hay gabbee. gabbee Aboo durrii hay kana gabbee durrii gadhiitee viidiyoo rabbi yaa durri yoo nan si dhiise. hay deemu si maal Na dhiisi. hay viidiyoo rabbi hay deemu Yoo nan si dhiise yoo shuuroo qobboo siin godhin. Yoo shuuroo qobboo siin godhin. Tamaam. Suuraa boqotaa. Usiin si baase yaa tortora qomoo gaazaa. Duraa Nama gattaa. irraa dhorku dadhabina agartee hin sinyeef. Nama irraa dhorku dadhabina nama irraa dhorku dadhabina agartee. Asiin kun maal asanii? Anamicha faayidaa. Duba koo akkana jedhu qabatee. Anamicha faayidaa qabdee. Natti mu jirtaa. Natti mu jirtaa lamma. Siin feeddega. Tumicha siin feeddega. Bara ati na feeddaguu meeqa shummatti illee na feeddaguu ma turte kun wanumaan jira. Hay deemi yalla. Annumaan jira waan takkan ta'uu lee waan takkan irraan tartu. Hay amma durri akkamii? Hay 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 hay. Durri. Tamaam anaaf dhaadatteemi. Ana duniyaaf dhaadatteemi. Kawai waatisanii. Duniyaa dhaabate. Kawai waatee akkasi boo'ee ganaa ittiin deebi'u eenyu san. Barbareen hudduu si dabsi goote duruu sirraa dab jettee. Sirraa dab jettee kana xarra jettaa. Tamaam barbareen duruu sirraa dab jettee kana xarra jettaa. Gurbaan dhiisee si jee yoo na si dhiise. Yoo na si dhiise. Kaameramaan martame hay muraasa hay. Hay. Fardi ittiin jiraatu dhiisisa. Yoo si dhiise. Yoo na shuuroo qobboo siin godhin. Suuraa qobboo. Na arkuuf teessa. Anaaf dhaadattemi maal goote qottoon itti deemtu. Hay deemu raati hay. Qottoo barbaadde duniyaa qottoo na fudhatetteeti qottoo bitatteemi yoo na si dhiise. Qophee fi atis wal taatee. Yoo na yoo qopheessitti ol deemsuu baatte akkuma mana kana bulchu. Tamaam. Mana qophee wanta kan balleessu. Wanta kan balleessu qophee sababa mucaan qabametti tamaam mucaa kana mucaa adeeraan taaf jee bikka jiru dhaqqa qopheen maal si godhe maal si godhe qophee maal si godhe si jee maal si godhe qophee qophee maal si godhe annan tuqin nan tuqin. Harka fuullee argitan. Qophee laa sababa keetti mana kana gadhiifame yoon turre anarraa magaalaa kana keessatti nama sibbitee Ati sarni murtu walla. nama sibbitee magaalaa kana keessa miilaan akkana kophee malee si baafachiise ani duniyaan gabbaasa fiti Hay gabbee. ijoollee fiti Hay ijoollee masal bakka deem qophee Hay deem. saayiba isaa fiti Hay deematu. Hay. Bakka bakka. ani eessatti deemaa minna isa gurbaan naaf dhaadee jira viidiyoo mara Si bira jechuu jira. Deema achi firaa dhorku deem. abbaan kana namaatiin dhufaa Jabdu lama. ani gaafa jajjabdu Ana nama firaa dhorku dandame. Ana nama firaa dhorku eeyyama dandame. bicha dandeessaa Hay deem yalla. Hay deem. Hay. ani bicha dandeessaa dhiisi Hay deemii si jedhama. Laal harka karaa laatu walla laatu fuula kana laal. Ibidda sira qabsala. Ati na kabaltee na dhoytee na tumtee dhiigan Hay irraa maal irraa Hay deem. Hay deem. Hiiqiyaa. Akka nama nama firaa dhorku si. Ma firaa dhorku. Hiiqi. Gurbaan kun viidiyoo maru jira. Gurbaan na arrabsaa viidiyoo maree bakka hundaan na arrabsaa. Martu. Haasillee jechuun waan fedhe. Haasillee jiru. Anallee jiru. Haasillee jiru. Anallee jiru. Ati nama biraa dhorku ati nama biraa dhorku. Haasillee jechuun. Namni si jala jiru innis ni tuffatama, innis ni arrabfama, innis ni xiqqeeffama. Tamaam. Kan turte. Dhiisumaatiin hireedha. Yeroo kanaan deema rakkoon qabu na dhiisi. Rakkoon qabu sin jeema. Hireen allayyaa sin hiixiisis dibaabtii keessaa hin ba'a. Inshaallah. Yoo nan si dhiise namticha qoroffee. Namticha qoroffee yoo nan si dhiise tamaam. Qoroffee abada hofana. Yoo nan si dhiise hanqaatti gabbaatee kanatti akka hojjettu. Yaa kaameraa maal si godhee miti anaa hojjaase. Kaameraa maal si godhe? Eessatti hin deemu? Eessatti hin deemu? Kan qopheessan bara qabe kan bakka durii jiru dhagaala. Qophee oo fiduu baatte wallahi billahi naatu wal fitu. Akkana Yoo fideeti. Maal si godhe? Yoo fideeti. Nama si lafee si qinaa Yoo dhaabbate fideeti. jirtu qophee maal si Yoo godhe? Qophee maal si Us godhe? faraddu. Qophee ka gaafa kan daa hidhaa si baasee. Us. Ka gaafa kan hidhaa si baasee. Durri si Ati nama si godhe godhe. beektu. Duraanuu ati nama si godhe beektu akkana si godheetu fira keeti. Yalla kee. Durri akkana si kaa'u Amma fira kan keeti. hojii kan hojii godhan. Durri sofa keeti Kan baasee. hojii godhan harkana Durri turte. Harkana turte wallah billahi sin jisi. Sababa durriitti kimaata kanatti baasee nama booda. Kimaanatti baasee Harkana nama turte booda. tokko sin jedhe. Harkana turte Achi deemi sin jedhe. wallah sin kaamsani. Achi deemi. Narraa achi deemi sin jedhe. Narraa achi deemi. Duraanuu ana faayidaa qabda. Caan guddaa kana na tuffattee bara duraanuu na tuffattee. Ana malee humna hin qabduumi. Wantana. Ana malee humna hin qabduumi. Kaiden. Na tuffattee bara Kaiden. narra ciifta. Narra Kaiden. ciifta. Kaiden. Narra ciifta. Kaiden. Irree baaftee na Kaiden. tumtaa inumaatu. Kaiden. Irree baaftee na tumtaa. Kaiden wallah sin bogoisa kana Narra fuula ciifta. Irree baaftee na tumtaa. Humna na laalatta. Kaiden. Durrii si fideera. Durrii si fideera. Bagaan fidee. Durrii si fideera. Haala tumu. Haala tumu fidee. Durrii si fideera. Haala tumu fidee maal gootare? Khalaas kai gabbay. Kai gabbay fiitoon durrii La. kan jiran. Kai narrabse. Idan kamera kana. Narrabse. Kai suba suba kan. Narrabse kai narraa gabbay siin jee. Sin gabbaa Gaa, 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 Sin gabbaa gaa. Sin gabbaa sun. Sin gabbaa sun kan. Dhukkuba sammuu nutti fidee ka'e. An durri miti hafee ta'u asirraan kala. Asirra isaa Asirraan kan. Eh, maashaallah. Asirraan kan. Anaaf baaftee bara. Anallee anaaf baaftee naan tun Kai baaftee. Humaa rakkoo qabu hiree kanaan deemaan si jaman irraa gabbee. Kaiden boosa gabbaa mi. Mana jira. Durri. Durri. Qonkoo guyyaa 3 qixaaxanii tamaam waywaa ta'e ganaatiin deemu jee akkanatti miilaan goggodhatee ijoollee san hunda dhuggatte aboo ijoolleen tomatika goggodhattee fi miila dhuggattee sujuud deebsan. Samii Awoo akkasitti afaan bantee akkasitti viidiyoo duniyaa martee duniyaa arrabsita. Anaaf duniyaa viidiyoo martee na arrabseemi. Kan qophee. Magaalaa tana keessattuu na keessaan baatu tara lama qabamtee harka kiyya dhuftee waywaattee baate. Taraa sadaffaa irratti tamaam qottoon dheengadda siinaa gadda san hudduurraan si duruu ta'a. Ati qottoo duniyaa qabattee qottoo naa bitattee mi tamaam hudduurraan si duruu ta'a. Yoo nan hudduurra si diree. Ayili taphatti hin qabdu. Akkana mana duruu gootee na sossodaa na sossodaa jirte. Barsiisaa sin jee na sossodaa jirte alaalumaa na sossodaa jirte immoo akkas na goote waa Dhaabu haa inni sosodaachisee inni sosodaachisee inni sodaachisee waan hin sodaadhee hin qaba waan hin sodaachisee hin qaba. Arifummaa ta'e tasiifinni mana kan nama dalee tantana kan gadi hin beekne qabe kan. Hayyee silaan gogaa sin gartee ni jirta. Ndirta. Ni jirta. Ndirta. Ni jirta. Ilmoo tiyya fuudhati mana sira qabajee maqaa na buusan. Ndirta. Walala akkatti hin dholoosan. Sababa ati duuba Akkanatti na duroosan. maallaqa sira qaba inni sababa keetti mana kan dhufe. Maaliif maallaqa sana naa gaafataa maallaqa sana ittiin dubbatin itti maal dhorku. A'aa maallaqa natti hin qabu jettaa maaluma sababa kaan duuba dhalaa jira dhalaa deemee wannummaan siinan nannaannoof maalinni. Maal sababa keetiin na barbaadu siin na barbaadu jira isaanii. Osoo ofirraa dhorku qabaatte. Siin na barbaadu jira. Osoo ofirraa dhorku qabaatte. Osoo maaliif na barbaadde ofirraa dhorku qabaatte. Qottoo xarafa dhaabbattee haaggattee waan gootu. Sila dhugatti dhugaa sana. Ganaan dhugaa godhaa gaa. Irraa. Amma ganaan dhugaa godhaa. Ganaan dhugaa godhaa. Bar takkarra lamarra takkarra lama fardani. Amma mataan Osoo inni jisu anaa dhugaa Amma mataan godhaa. ogusin. Atilleen sababa keetitti itti dhaadatte jeena Kai. dhaadachu jira Kai gabeessa. deemu ammas. Qottootti dhaadatte. Wallahi waan Qopheen mana kanaa gabbee si bultu. Yoo an diree gumaa si kabalchiise. Qopheen mana Gumaa si kabalchiise kalaas. Tama. Qopheen mana kanaa Gumaa kabaluuf jaayisa ta'e. Eessa dhuftee? Jaayisa anumaan. Onnee kamiin? Onne taayaa. Onnee kamiin? Onnee qabu mee? Onnee kamiin? Yoo nan durrii diree gumaa sin kabalchiise. Onnee kamiin? Onnee san na laaltaan si. Onnee kamiin? Onneen an amma godhu kana Magaalaa gartee kamiin? waan onnee na keessatti ijjeese. Magaalaa leete bitatte. Waan onnee na keessa ijjeese anaaf beekaa. Magaalaa leete bitatte. An onnee qabuumi an onnee qabuumi durrii direetiin gumaa si kabalchiisu ta'a. Harkee jennaan nagni de kayyimma. Bar onneen qabdu onnee kan qabdan an durrii sababa keetiin mana Magaalaa leete bitatte. yoo nan durrii diree gumaa sin kabalchiise ani duniyaa miti khalaas khalaas. Magaalaa leete bitatte. Na dhiisin sin jaba. Innis kutee meetii sukkara Amma natti kaasin. qopheen mana kanaa beeksisuu Sukkara natti hin kaasin. Qophee akka baasee fiddaa. Qopheen ilmootee jecha bakka jiru dalagaa irraa dhiisee ati galata namaa beektu.